Biyya galtanii argitanii namarraa laaltanii waan hojjetinaa. Amma ijoolleen keenya baay'een akkami kufan? Namarraa laalanii waa hojjetan. Masalan, anaa yoo tasaakka, isiin tasaakka jechuu miti. Ani fedhii kiyya, waan fedhii laphee keessan keessaa isinit dhaga'amu wayii hojjedha. Anamma nigdii hojjetaara. Nigdiin kuni xariiqaa isaa hin beekama. Alhamdulillah, experience isaan qaba. Nama jala hojjedhe argeera. Okay? Hin beeka experience isaa, yaani na baasamu na baasu አውቃለሁ። ቢሰራም ያዋጣኛል። በእርግጠኝነት waan አስረግጬ isinitti himu. Ana awwaaxxee an hojjedheef isin awwaaxxaa jechuu miti. Okay? Wanti namarraa laalanii hojjetan nama kuffisa. Jaalala haa daawwannu, gorsaas irra haa fudhannu. Hashamaa, harka fuunee hordoftoota koo, nagaan lafa jirtan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? An nagaadha, rabbiin haa galatu. Isinis immoo lafa jirtanitti nagaa guddaa qabaadhaa isiniin jecha, haaraa kan dhuftan immoo nooraa, baga nagaan dhuftanii, hanaa dhufuu isiniin jedheeti jira. Mana kana immoo subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamuutii hin dagatina. Yaada qabdanillee comment jala kaa'adha. Viidiyoon kun hedduu isin gargaara jedheetiin isiniif hojjechuuti barbaade jechuudha. Sababni isaayyuu obboloonni keenya ana dabalatee biyya Arabaa kana keessa kan jirru dhufnee of jijjiirree jireenya fooyya'aa jiraachuudhaa fi biyya namaa keessa kan jiraannu waan ta'eef iyyuu, kanaaf iyyuu har'a yeroo biyya namaa kana keessa jirru of yaadachuun, ofitti deebi'uun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Yeroo tokko tokko bilbila keenya illee lafa keenye, ani eessan jira, eessattan deemaa jira, borummoo galmi koo yookiis immoo maaliifin hojjechaa jira, wanti nan hojjechaa jiru kuni, karaa nan irra jiru kuni akkamii boruu kootitti jireenya koo keessatti dhiibbaa geggeessaa jira jennee jireenya keenyaaf dhaabannee yeroon itti of laaluu dandeenyu har'a jechuudha. Har'a garuu ofii keenya yaadannee deebinee ofii keenya in ilaallu yoo ta'e, warruma nuti harka irra qabne, warruma nuti har'a gargaarru, warruma har'a maqaa masootiin jechuudha. Kenniyyee koo, saariyyee koo, eenyushee, eenyuyyee koo jedhan kanatu deebi'ee muka kolfaa nu godhatee nutti kolfa jechuudha. Kanaaf iyyuu shamarran biyya Arabaa jechuun yeroo hedduu maqaadhumatti illee kan hin tolledha jechuudha. Yeroo maqaa keenya kaasanii baalagoonnis jiru, namoonni gaarii ta'anis jiru jechuudha. Haa ta'uyyuu malee hundi keenya walitti qabnee arrafamna jechuudha. Arrabni namaa immoo homaa miti, garuu jireenya keenya irratti dhiibbaa geggeessuu, jijjiiramnee gara biyya keenyatti deebi'u, nama bakka akka namoonni nuun jedhan sana ta'uutii hin qabnu. Kanaaf viidiyoon kun isin gargaara jedhee waan an qabadhee dhufee fi dhaggeeffadhaa. Yoo jaallattan immoo like godhaa, likeiin keessanii nama biraa akka gargaara, akkasumallee anaanillee amilee natti hora jechuudha. Viidiyoo biraa akka seeraan hojjedhee fidu na honnisiisa jechuudha. Kanaaf like wanta itti baasu isin gaafatu hin qabu waan ta'eef like naaf godhaadha. Viidiyoo kana yoo jaallattanillee akkasuma immoo share gochuu hin dagatinaa. Allahu. Guys, 10 million illee miti. Wassaanyiin isin nama sammuu qabu taanaan 500,000 illee isin jijjiiruu hin dandeetti. Garuu 10 million illee qabaattee jiliidha taanaan ምንም ሳትሰሪበት ነው የምትጨርሺው። Kana jala sararii beeki, okay? Block godhi. Argitanii namarraa laaltanii waan hojjetinaa. Amma ijoolleen keenya baay'een akkami kufan? Namarraa laalanii waa hojjetan. Masalan, anaa yoo tasaakka, isiin tasaakka jechuu miti. Ani fedhii kiyya, waan fedhii laphee keessan keessaa isinit dhaga'amu wayii hojjedha. Anamma nigdii hojjetaara. Nigdiin kuni xariiqaa isaa hin beekama. Alhamdulillah, experience isaan qaba. Nama jala hojjedhe argeera. Okay? Hin beeka experience isaa, yaani na baasamu na baasu አውቃለሁ። ቢሰራም ያዋጣኛል። በእርግጠኝነት waan አስረግጬ isinitti himu. Ana awwaaxxee an hojjedheef isin awwaaxxaa jechuu miti. Okay? Wanti namarraa laalanii hojjetan nama kuffisa. Waan keessa keetitti dhaga'ama hin qabne, waan keessa keetitti sitti hin dhaga'amne wayii hin hojjetin uumama kee irratti. Wallaahi, waan ittiin amanne. በዛ ላይ amma fakkeenyaaf ijoolleen nigdii hojjettan kunniin barnoota isaa, muuxannoo isaa nama jala qaxaramtanii ቢያንስ ለተወሰነ ጊዜ መስራት አለባችሁ። Meeshaa kana akkami fidanii, akkami gurguranii, meeqaan yoo fidee meeqaan gurguree narraa deema. Meeqa yoo irraa argadhe gaarii? Yaannin giddeeta calculate gootanii beekuu qabdan. Malee tataraf jettanii Jamiila abbaa sanbatoo suuqii shaqaxaa shaqaxii bantee taabbatan akkamitti taa'ee isii ilaala. Ayillee banuu qaba jetteet korka jettee kiraa ji'a jahaa kafaltee birrii itti isa fiddee fi birrii itti gurgurte oduu hin beekne kasaartee achii baata kiraa manaa kafaltee. Haadha مشكلة كبير. Ijoollee kenna yeroo baay'ee wanti siddatti deebisu waan akkanaati. Amma dubartoota biyya Arabaatii dhuftu mee biyya laalame maal hojii jennaan suuqima kana banti. Suuqima kana coran narra du'aayyuu dhugaa Rabbi waan hin beekne kana daddafee achitti hin utaalu jettanii. Suuqii maalii banti? Suuqii shaqaxaa shaqaxii buskuutii minaamini kanneen olitti gurte, miriindaa kanneen itti gurte bira teetti. Ati daqiiqa takkattiif obboleettii teetii dhiifattee mee mi'eetti suuqii naa laalii deebi'enna isin maastikaa 10 yookaan 5 nyaatteetti sun kisaara. Maal faayidaa? Walla daa'imman nama dhiifattee biraa deemta. Birrii achi keessa jiru hisaaban beektu. Ka fiddeen hisaaba ittiin fidden beektu, ka gurguraartu hisaaba ittiin gurgurtu hin beektu. ግዴታ calculate በቃ እንትን ይፈልጋል። ጭንቅላት ውስጥ መስራት ያስፈልጋል እንጂ argitanii zalloo itti seentanii kasaaraa Kuweet irraa waggaa Kuweet 10 10 waggaa 10 Kuweet teettanii galtanii suuqii wayii bantanii ji'a 6 hojjettanii kasaartanii ammallee Dubaayiif paaspoortii baafattanii immigration afoon dhaabatinaa walla waa مشكلة. እኔ እንደዛ ነው ሀሳቤ። አና ኢትዮጵያ ረውዱ maal hojjetta jettanii እንደዛ አይነት ስራ ነው የምሰራው። Lafa qotuu በጣም ጥቅም አለው። Qotuu yoo jedhu humna kiyyaan fi sangaa dhiibee isinitti akka hin fakkaanne guys. Qochisiisuun qotuu jedhamaa bar. Ishin beekuma. Ani bullaa'eera amma sa'aatii kan sangaa ሲጀመር duruunuu qotee hin beeku. Jalaayyuu midhaan guuree dinnichaa jalaayyuu guuree hin danda'u. Asi bullaa'ee galee isin hassabdame. Yoo duddaan gad jedhee sangaa jalaa dinnichaa guuru hassabame. Duubee fudhaa jedhini lakki wallaa أعوذ بالله duubeen nama qajeelchu, duubeen nama kasaarsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يصير حبايبكم. Isinillee bee amma garaa nama nyaattu dhugaa dubbachuu fi biyaasi dadhabnee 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 ammallee akkami hojii humnaa biyya galee hojjannaa fi barsuuqii bantanii ka keessa dhaabattan. Garuu wanti sun isin hawwaattaa taanaan weel itti fufaa. Gaafa hojii hojjettan ሲጀመር ሰፈር maatiin jiru fagaachuu qabdan። Family የሌለበት ሰፈር መሆን አለበት። እናንተ የምትሰሩበት ቦታ waan kana kakadhee isinitti lafa firri keessan hin jirre jechuudha። Matala nama hoo biyyi keessan Shaashamannee ta'e badaa gara Zuwaayitti galaa. Wallahi laazim yaani Oromiyaan guutuun ta'e waan taateef immoo مشكلة deema kan. زين ሁንጆ የሚጠይቅሽ የለም። Illuuntaan si qaba firri kan kee amma roobi roobiin biyya keenya gabaa guys. እና ቅዳሜን illee gabaa zeen uummanni gaxarii irraa hin dhufa. ምንም አያውቁማ ስለማያውቁ ነው beekanii bari. Nama kana awwaaxxaa rakkoo irra jira minaamni waan akkasii waan takka hin qabdas beeka bakka namni biyyaa waan wayii xixiqqoo godhatte taanaan alla tidhee bakka jala sararee waa assabuuf gudaatii kan kee abadan siin beeku gudaatii ka kee ka beeku siif si ብቻ زين. Hi lovely. Hi. Maal goota naannawa familyn kan keenya jirre irraa fagaachuudha gaafa hojii hojjechuu barbaadu. Achi dammoo በጣም jechuu isaatti hodhu mudiira badaa ta'uu bakka mudiira serious. Amma yeroo baay'ee namni keenya gaafati akka malee serious taate ወዶ አይደለም ያ ሰው እኔ ስላየሁኝ ነው ስለተረዳሁኝ ነው guys waan na ajjeesu dhugaan isinitti. Gaafa mudiira peace taatan namni isin tuffata. Seeraan hojii keessan isin hin hojjetu. Even qaxaraayyuu yoo taatan nama qaxarullee yoo taatan ሳትወዱ በቃ ውስጣችሁ እንኳን ንጹህ ቢሆን ቢያንስ ፊታችሁን ክፉ ማድረግ አለባችሁ። ወላይ ወላይ kana dhugaa jirtu jala sararee isinitti himaa እኔ ስላየሁኝ ነው። በቃ namni baay'ee nama keessi isaa beexuruudha guys, keessi isaa miskiina garuu fuula kanaan amma Araboota madaamii Arabaa fudhadha fakkeenyaaf. Yoo isin xuruu taate hojii masii kanaa seeraa hojjechuu dhabuu dandeettan። ምንም አታለም ዝም ዝም እኮ ነው የምትለው። አዲ እሷ እኮ አትናገርም jettan ilaal jala እንትን jettan gaafa isin ከሶባ dhugaallee haa ta'u keessi keessan ጠንካራ ሆናችሁ እንትን ካላችሁ ሰው ከፈራችሁ ምናምን በቃ የዛኔ ነው ስኬት የምታዩት እንጂ nama qaxarattan waliin kokkolfuu gaafa ጀመርተን مستحيل በቃ ያኔ ነው በቃ የምትወድቁት ያኔ ነው። እኔ አሁን የሆነ ሰውዬው እዚያ ያሉ ሁሌ ማለት ነው ባንጋሊ ነው። ባንጋሊን kuni irra baay'ee. Saba ofii ባንጋሊ ቀጠራ፣ ፊሊፒን ቀጠራ። እሱ ሲመጣ ሰው ሁሉ ተነስቶ እንደዚህ ስልክ እንኳን አይዞ መከነ ዳበተን። እኔ በጣም እናደድ ነበር ይህን ሰውዬ እያልኩኝ ማለት ነው። Then በጣም ሀብታም ነው። ይኸው brand ልብሶች ነው የሚያመጣ። ከሰው እኮ ነው የምማረው። እኔ ሰውን አይቼ ነው የምማረው። Namarraa laalee baradha dhugaa jirtu wallahi isinitti himaa። እዛ ይላል yoo dubbatan ተንቀጠቀጠኒ dubbatan ሽፍቶ ይመጣል። Serious ነው ተናግሮ ይሄዳል። خلاص ከዛ ስራው በቃ ሰዓቲኒ ካሜራ አለ ምን አለ በስነ ስርዓት ይሰራል በአግባብ ማለት ነው። እናንተ ደግሞ ጥሩ ከሆናችሁ ዝም ካላችሁ ዝምተኝነት keen keessan san namni intini jedhe aadis namni nikkoo rakkoon qabu ምናምን ima jedha hujii keessan isin jalaa balleessa። ይሄ ነው በቃ wanti biraan jiru። ክፉ ta'a yoo isin jedhu bineensa ta'a nama nyaadha jechuu kiyya osoo hin taane just የራሳችሁ ውስጣችሁን አታሳዩ ስለምትቀጥሩት ሰራተኛ። Kanuma wanni isinitti himu። La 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 haa daawwannu. Gorsaas irra haa fudhannu.